datti godhee dhimma kanarra gad dhaabbatee akkas haa ta'u jedheen jiru. Kana hundi keenya beekna. Gaddaa reenfa obboleetti keenya geggeeffame. Kaleessa achiin gaanii erga awwaalanii immoo karaarra turame. Silkii maaltu irraa kaasee kan ishin poosti godhameerraan kan jedhamu telefoonni daawwalamee akka telefoonni mana keessa jiru kaazinaa keessatti akka qolloofamee jiru telefoonni sadi kan ishii telefoonni lama kan joosii akka ta'e erga xarraamee boodaadha dubbichi kan taragaaggaye. Maaliif ennaan erga telefoonni harkan jiraanne maaliin balleeffamuu danda'a jedhamu irra kaa'amne. Lamma sadaffi immoo irraa akkuma walii galatti iyyuu karaa qaama seeraatiin dubbiin kan dubbatamaa jiru guyyaa har'aati. Waa dhagayees qaba, waa argee qaba, waa bira ture qaba, waan ofii koo mirkaneesse qaba. Maaliif eenyu faana dubbatama kaleessa? Eenyu qoratamas, eenyutu qoratas, eenyu qoratus? Akkuma nuyi sooshaal miidiyaa kana liivii fayyadamnu isaanis fayyadamaa jiru. Qaamni seeraas asuma keessa jiru fagoon jiranii nu dhagaa jiru. Kaleessa karaarra deemamaa ture karaa warri dhufanii eeyyee dhufanii yeroo akkaataa kamiin isa qaama seeraa akkamitti akka deemaa jiru waanuma seeraa dhiifna. Dhiisuu bichaa osoo hin taane immoo hordofuu bichaa osoo hin taane immoo bakka barbaachisutti bira jirraa jechuudha. Akkuma tokkichoon jedhame dubbii hijoon dhugaa obboleetti keenyaa jira jennee heeknoo jiraate telefoonadha. Telefoonni suni fuudhamee harka poolisiitiin ilaallamee qaama jiruun fattashamee waa hundisaa toora qabachuu danda'a. Achirraa waan argameerraan immoo seerri qoratee seerri kallattii mataasaa danda'een adeemuu danda'a waan ta'eef. Amma nuyi asirraa haasofnu walitti isaan immoo kaayyoo ittiin adeemsisuu danda'u yoo dhugaan illee dhugaan dabe jennee dubbachuudhaan alatti qorannee sana goona jennee murteessuu hin dandeenye. Isa seeraaf dhiibna isa jenneef kanaaf. Lammaffi immoo booniin osoo viidiyoo sana hojjattee gadi dhiiftu ta'ee tokko apartamaa sana keessa namni galu kamiyyuu naaf to'annoo seeraa jalatti ilaallama. Viidiyoo sana odoo gadi dhiiftu ta'e. Lammaffi qaamni seeraa barri sana cabsee iseenni osoo ta'e qaamni nama naannoo sanatti argame kamiyyuu to'annoo seeraa jalatti ooluu danda'a. Kan mastaawoti cabse qaama seeraa, kan seenamee qulfii bane qaama seeraa, kan oddoo sanatti anillee kaasuun barbaadu waan akkana keessa galuun qaamaan achiin jira akkuma booneen achi jiru sana yeroo sana kanaafan dubbachuun barbaadu. Senegalee ta'e hanga dhaqnee mana yaalaa waliin deemnee mana yaalaatti waliin turre haala hundumasaa haala qorannoo maali hundumasaa deemsisaa turre boonii jira. Hedduun namoota jiru. Kan oddoo sanatti kaleessa illee viidiyoo tokko jedhee eekamsa tokko illee dubbadde kaleessan dubbadde deengaddan dubbanne na dubbisuu dhaqee kan ulaa hospitaalli Minilik bakka jiru hin beeknetu azeebii nama reenfa nu gargaaree makiinatti illee fe'uu dhabnee jedhee taasise. Kanaan sammuu koo na doomsaa ture. Kaleessa na dubbise kana. Kanaan alatti obboloota koo waan ishiitti biyya nuuf salphisu. Isa karaa seeraa sana immoo ijoolleen dhufaniiru walii bilbilameeti. Qaama seeraa bira dhaqamee akkami wanti kun jedhamee hordofameeti. Akkaataa sanaan namni bukkeetti argamee kophaa qaamni seeraas waan godhu hin jiru. Namni akkasidha duuba akkasitu jira akkanatu jira sanatu jira jedhamee haasa'ameeti. Gara kutaa qorannootti galaadha malee akkuma nuyi as gubbaadhaa dubbannu bichaa sootee rakkoodha. Kanaan alatti immoo dhugaa barbaaduun immoo yakkadha. Maaf dhugaa barbaadanii doorsisi biraa jira yoo ta'e rakkoon qabu isa kana karuma keessa walitti deebina. Kanaafi maal jechuu barbaadeenii asaan baay'eetti irratti hin fe'an waan jedhanii fi waan ijoo tokko lama sadi qabatamee garatti deemamuchoo deemame bareeda jechuu barbaadeetanii naaf galchaa. Asuma irratti dhiifamaa hacee
wanti jechu barbaadu bilbilli itti qollafamee jira wanti jedhu anaaf yaada qofsaa miti. Maaliif yoo jettanii atumti hacee paaspoortii tiiktookii keetii yookiin iimeeliin bante bilbilaan bante taanaanii meenatti kennii bilbila keetti qollofii yookiin akkan dileetan goone yookiin immoo akkan viidiyoo poostiin goone anan laale. Singalee kuni dhuunfaa wanta qofsaa miti. Namni yeroo kana unkaan xiqqoo ishii warra durii waa dagata malee ijoollee nama lafaa dhufaa jirtu wanta tokko qabachuudha. Maal dhageessettaa waan isin jedhee dhageessetu la. Silkii ishee banamee ilaalama. Koominiitii yoo jedhee gurraachessee hambisaa yoo immoo hirran jiru ta'e dallatee mirateera hin dallatame nama biraatu seene dallate amma sanatti cheekiyaa godhamuun jedhe malee namni simiti. Silkii beekaan ikkoo paaspoortii sanaan seenamee ikkoo dallatamuu hin danda'amanni kun si galee garuu silkii isheerra koominiitii jedhate jala taanaan tiiktookiin koominiitii jedhee nama biraa akka inni hin geenye godhee dhaabeera taanaan kanuma isheerratti hambisa. Namni biraa achirra hin jiru taanaan immoo kanuma isheerra hin jiru taanaan immoo dallatameera taanaan nama biraatu deleetii godhee inni kun hin laalama nutti agarsiisu iskiriishooti godhanii nutti agarsiisu hin jedhee yaadni kee sirriidha. Kana wanti jechuu barbaade yookiin dubbachuu barbaadee fi achee maaliif akka ta'e bittaa tokkoffaa maali qaamni seeraa wanti bilbila ijoollee kanaa to'achuu dhiise yookiin immoo wanti gaafachuu dhiise maali rakkoon sanni tokkoffaan akkamiin nama dhuunfaa tokko harkatti hafuu akkamitti danda'e mucayyoon kun viidiyoo hojjechuu mitiiti yeroo dhibba viidiyoo hojjettee poostii hagootu namni sababa qabaa bar sababa nama sanaa kan irraa baruu dandeessan namni sun erga deemee bilbila isaati wanti biraa homtuu hin jiru jechuudha. Bilbilli nama sanaa waan biraa miti nama naannoo ishiitti jiru akka inni dhabneef viidiyoo yoo jedhame qabeenyuma isaanii yookiin immoo bilbil qabeenyi illee abadu hafu ishiinuu dhiistee deemtemi. Waanuma bilbilicha sana keessa jiru baruudhaaf yookiin immoo rakkoo mucayyoon sun qabdu meebi namatti iyyuu of ajjeesa jettee himachuu dandeessi. Waanuma sanallee baruudhaaf wanta bilbila mucayyoo kanaa hin fuune maanni rakkoon inni tokkoffaa. Har'a guyyaa meeqa daboon hin duute guyyaa sadaffamu arfafaaf deemaara. Seerri guyyaa afurii sadii guyyaa qorachuudhaaf deemu baacaa kun hin xumuradha. Wanti guyyaa lama sadii keessatti qorannoon kan shii deemamuuf seera haaraa nu baasaa jiran immoo seera haaraatu jira moo seeruma nama du'eetu akkasi wantichi. Tarii seera haaraa baafachuu yoo danda'an nuti hin beeknu kun haaraadha. Garuu yoo seericha akka nuti dur beeknu sanatti namni tokko yeroo miidhame yeruma sanatti waan biraa miti maalin akka miidhame mana keessallee yerootti qoratamu jira yerootti ilaalamu jira yerootti kaameraan ka'utu jira. Yeroo duraan maal jechaa turani maal lageenye seerri qaamni seeraa qabateetu jira kana seeraaf dhiisaa nuti waan hin beeknu hin jiru jedhanii viidiyoo irratti dubbachaa laayivii irratti dubbachaa turan dhagaa turre gurra keenyaan. Garuu immoo ammaanaan iyyuu wanta addannatti ta'e wanti qaamni seeraa qabatee hin jiru wanti fuudhee hin jiruuni. Maali joo lubbuun oolaa tokko yoo ta'u baate koo warri gandaa qoratee irratti argame garee dhiisaa maali dhiisaa jedhama bar. Kun koo lubbuu dhala namaati miti. Akkamitti callisamuu hin danda'ame amma kanatti. Ache yoo naayyamtu ta'e dubbadhuutu no. Dubbadhu baacaan gaa nan deebisaa ture baacaa. Wayyaate elaayi. Jechi falmii gaaffiin ishii sa'aatii sana keessatti namoonni achi keessa turre hundi keenya iyyuu namoonni hedduun as keessa tokko rifannaa guddaatu ture lammaffaa girrigirrii guddaatu ture sa'aatii sana keessatti wanta ture oduu ijaan argitanii baay'ee ulfaataadha ture yeroo sana keessatti. Innaa namumti waa'ee telefoona sa'aatii sanatti yaadate jira jedhee yaaduun. Kaameraan jira suurri jira wanti hundi waraabame jira warri seeraa dhufanii dhaabbataniiru jira abbaan diinaa yoo jira warra poolisoota bichaa miti sinitti himna. Namumti yeroo sana telefoona fuudhee harka isaa galfatee hin jiru namni yaadate hin jiru sa'aatii sana manni hundi qollofamee reeffa duukaadhaati namni duubatti jira jedhee yaadu. Achiin jedha baacaa kun ikkoo isiniif naasuu ta'uu danda'a poolisiin bar amma barbaade qaamni seeraa amma barbaade otoo ta'ee qaama seeraa keessa haati otoo duute dirqama haadha reenfa haadha isaa dhiisee ikkoo waa'ee seeraa duukaa bu'aan bar namni rifachuu waanuma jiru nuti ni rifanna hiriyoota ishiiti garuu qaamni seeraa immoo dirqamummaa isaa sana baachuu qabaa bar ndee nuti ni rifanna ijoolleen goddanyoonni ishii ni rifattu.
Garuu seerrichi inni qorachuu